Dhiira kana gad Oo, dhaqee miti gurbaan waa usaa jira. Wayii. Uumamaan irraa qaba ilaala. Mee maal? Maal fedhe yoo Wanti ta'e. deemu gaaf jiru. Abdi mucoon sun Ma- akka Na dhoofti. Taa'ee akka keenya si kabaju. Taayi abdi. Wallaahi abli yoo guddus siif taa'e. Abdi Si na dhoofti. Dhiira dhooyina isaati. Maal? Wallaahi si kabajumti agarra. Aboo dhageetta dachadhaan isii miti irra. Sii kan akkaatti si fuudha malee isii mitan. Ayyee gachaa dhaqqa fedha godhi Dhagahi. gachaa. Isii miti siin jedhama. Narraa jidee matillee. Bira teessee natti eega. Narraa jidee dachaas dachaas. Isa deemu. Narraa deem dachaas. Hoggataa egaa wanta. Waan abba guddaa godhee dagatte. Bara hin daganne sii dagate malee. Abdi karaa jiru. Isaa sii dagate malee sii dagate lakkisa karaa sii caccabsaa. Deem narraa. Abdi taa'e gaa. Deem narraa. Kun fayyaan qabu isaan ni tumtaa. Abbo guddaa abbo guddaa ogaa sana afaan mi'eeffattee afaan dibattee. Abba guddaa deemaa fitiree. Tarra tarriin gaafsanii siin geessu ree. Tagaabsan si dhiibnee yoo kalaas. Siifi abba guddaan haraaramtan naaf isinee haraaramne maana dubbattaa maa si galtu. An dubartii sagalee tolkaaf sun fedhu. Wallahi anillee dhiira sagalee tolkaaf hin fedhu. Siitu na gaafata. Keessitu na gaafata. Siitu na gaafata. Jechuun ijoollee nyaata kennite mun kennine mucaan bu'aa jirtiiti. Ijoollee kanneen fi dhiisee siitu na gaafata. Akkam. Akkanumatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoonni koo bakka jirtan hundi keessatti nageenyi koo isin bira haa dhaqqabu isiniin jedha. Akka kiristaana, akka musliima, akka waaqeffata, akka amantaa hundi hordoftoon guutuun nageenyi koo isin bira haa dhaqqabu isiniin jecha arraan tana maal qabadhee dhufe isiniin jechuun keessan dhoora waan maalti qabadhee dhufe micayyoo ab guddaa ibsaa jettuun jechuudha. Tagaaf duraa gaafa anaa fi ibsaa wal lolle billaa baattee abdii waraanu malee itti sani isirratti piraankii ajaa'ibaa dalaguu deema. Piraankii an dalagu immoo maal akka ta'e walumaan hunda dachaastu isii san fide iddoo dalagaa turte isin jechuudha. Amma ibsaan immoo rafee jira. Nuti immoo Zeenabaa barbaannee dhaabnee jennaan asumaan gara mana ibsaa as gorree as jirra jechuudha. Isiin immoo gurfaa kaan jirti. Ibsaan immoo rafee jira amman tana. Tamaam. Kanaaf mee maal akka isin jettu waan an jedhuun jechuudha. Tamaam dachee huna kunillee as jira. Dachaas immoo duubaa fakkeessa jechuudha. Annan galchu ani jechuudha. Si galchaatii us akkasitti. Akkasitti amman tana kaameeraa dhoysee jira jechuudha. Kaameeraa akkuma hunoo cina makaras galchee mukni hin agartu. Inni jettu jechuudha. Maaliif xiqqoo yaani anaaf isin araara guddaa walitti hin araaramne. Gaa duraa billaan isi waraana jettee mana keessa ol fiigde sanii fi mee akka isin na waraantu arga. Garuu waan isin jettu mee ni laalla. Ani immoo laa kana isin hin jedhu kaa. Xiqqoo yaani anaaf isin araara guddaa walitti hin araaramne. Gaa duraa billaan isi waraana jettee mana keessa ol fiigde sanii fi mee akka isin na waraantu arga. Garuu waan isin jettu mee ni laalla. Ani immoo laa kana isin hin jedhu kaa. Tamaam. Kanaafuu ati immoo wanti gochuu qabdu. Ani wanta an godhe mucoota namarraa cinqitaa waan dadhabee. Dhagahi. Mucoota ijoollee keessaa teessitti waan gargaarti. Ijoollee keessaa teettu ani immoo beeki nama tokko. Wallaahi isin bochitti hima. Nama tokko yaani akka isin hin jiraa mire madaaluun tokko. Kalaas ayyee madaali garuu anuu bee madaaliitiin duraan buuseeti. Amma waan goote kun akaas jedhe hawaasa dadhabeetiin jiraan. Akkasitti hin waamta. Ani waamta. Hawaasa ol ka'uu hin danda'an amma. Lala ati waam. Hin danda'an. Ati waam. Maaliif? Astaatii yaama. Lala ati beeksisi. Tamaam astaa ayyaa. Sabboontu. Sabboon. Sabboontu. Abdii si amaan yoo haadha. Kottaa. Akkami? Nagaa. Naguma. Nagaa malee. Nagaa. Eessa jirta dura? Eessa jirta? Bakka fedha jedhame. Kan bakka fedha kennite? Bakka fedha siitu na gaafata. Kan situ na gaafata. Siitu na gaafata. Jechuun ijoollee nyaata kennite mun kennine mucaan bu'aa jirtiiti. Ijoollee kanneen fi dhiisee siitu na gaafata. Akkam? Akkanumatti. Wanti isin jechuu barbaade. Jechuun amman tana naaf ibsaan araaramne tamaam. Gaaf dura maaliif akkas godhattati? Akkam. Billaalleen waraanuuf akkas godhatte. Si waraana ammoo yoo si waraane maal? Kan fi ani? Anaaf ibsaa wali araaramee naaf si wali araaramte. Ati eenyu taateeti? Ani ana ta'eeti. Kif ana ta'e? Ana ta'eeti. Fuula kiyya dura teessee akkanatti amma gaafsan fagoo jirta bara. Fagoo jirta. Ee fagoo jirta. Mee dubbadhu kootu qaama dubbadhu qaamni. Dubbadhu. Akka Sitti siin jedhu. dubbachaa hin jiru amma. Akka siin jedhu. Waan takka naan hin jettu. Us. Waan takka naan hin jettu. Dhus. Wanti siin jechuu Hin usu. barbaade. Hin usu. Na dhaga'i sitti hima wanti siin jechuu barbaade. Deemee oma jettu sana. Ijoolleen tun xiqqishuma. Ijoolleen teenya. Dhaga'i siin galchu. Ilmaan keenya maal si dakalate? Dhaga'i ilmaan keessanii keessanii. Keenya ilmaan maal si Ijoolleen tun dakalate? xiqqoo bahi boottee xiqqoo bahi nyaata dhabdee beekaa. Siitu na gaafata hasan. Maal irraa qabda na gaafatta? Amma isaa dhufte Bakkaan fedhe. nuti bakka dachaa si ijoollee bira haa deetu dalaga irraa si buusee fide. Bakkaan fedhee. Tamaam eessaa dhuftate? Bakkaan fedhee dhufe. Muyyee abbo guddaa ogaa ibsan afaan meeffattee afaan dibattee. Abba guddaa deemaa fitte ree. Tarra tarriin gaafsanii siin geessu ree. Ta gaafsan si dhiibnee yoo kalaas. Siif abba guddaan haraaramtan naaf isinee haraaramne maana dubbattaa maa si galtu. An dubartii sagalee na tolkaaftu hin fedhu. Wallahi anillee dhiira sagalee tolkaaf hin fedhu. Amma deemnee hawa dadhabeetiin jira abdii. Bilaa galtu ani siin godhattu afaan dheerattee Innarraa akka waan arraba re'ee nyaatte. Arraba re'ee. Awwa dhaabati. Dhaabi. Maali abdii? Dhaabi. Akka Karaa subaa fudhu. akka isin Abdii qabaatu. wallahi sikkiina gaafsan siin diru seen ammaan siin dira adabadhu. Si maal seeteeti? Ati maal taateeti? Kootu kootu kootu. Kootu. Egaa lakkisa kalaasii caccabsaa. Deemnarraa. Abdii taagaa. Deemnarraa. Kun fayyaan qabu isaan ni tumta. Narraa dabarru tumuu barbaadda. Tumuu barbaadda ree. Narraa jidee batillee. Bira teessee natti eega. Narraa jidee dachaas dachaas. Sadeen. Narraa deem dachaas. Hoggataa egaa wanta. Waan abba guddaa godhee dagatte. Bara hin daganne sii dagate malee. Abdii karaa jira. Isaa sii dagate malee sii dagadde. Boo. Tamaa. Wattu naga qabdi. Wattu naga bire. Taaya qofa bultaa. Ware. Karaa jira. Abdii maali amala kanaa ni ta'a. Ani dagadde garaa kiyya dubbachaa jira warra. Hin argitu moo waan dubartii xiqqoo amma ta'e bara. Walaa dubartummaaf sii dhiise. Dubartummaa manatti dubbatareen. Dubartummaa xiyyeetti miti manatti dubbatta. Galmaan Eessaa dhufte? Eessaa Si dhufte? galcha nyaata itti kennuu minaamini si galchaate. Maaluma si Eessaa dhufte? Eessaa dhufte? Bakka fedhee dhufe. Maaltu na gaafata? Eessaa dhufte? Maal narraa qabda? Dhimma maal narraa qabda na gaafata? Awwa ni ta'a abdii bakka. Natti hin dubbatin kana. Sabboon ta'e. Dubbii kan kee hin barbaadu. Ija Dubbii gongoon kee mana barbaadu. kanaa bahi. Kayi bahi. Situ na baasaa? Eenaas si baasa. Ni ta'a. Ija kee kana arguun fedhu tama. Sabboon ta'e ta'a bira bullo. Fuula kee kanarraa laa waatu na goba. Akii. Kee narraa deessa. Allah ta sokkeetta lolu fuudhanii mee. Kottu meesumatu dhiira kottu na deessu akka kana. Kottu na deessu. Dachaa dachaa ilka soddoma kan keessatti ajaa'ibsii tana. Daaba dhaabdaa maal guddisa. Daaba dhaabdaa. Kottu na keessa dachaasini. Ati nama hunda. Mee akkamitti mee afaan meeffattee akka arraba jedhu. Abdiif kabaji. Amma isin na kabajan maluun kabajan. Lejna dubbata. Dubbata. Bakka haadha isa kaaf diimtuu irratti dubbatiin billaalee ka haraam yaa abdii. Naaf fidee. Ilmaanii nyaata itti kennii midhaan Maal goota ati alaa keessa maal goota? Maal Ilmaan goota? qabu ani alaa. Ilma alaan qabu. Dhimmi dhagisitti himaa. Abdii Dhagisitti himaa. harkanatti hin baasin narra. Abdii harkatti hin baasin. Harkanatti hin baasin. Garaan kiyya akka ibidda Akkanaa naa dhufte. Kabaji. Abbaatu kabajaa. Akka qofaa Gachaa asoo jira konko bichaa. Abdii taa'i. Narraa dabadhu. Taa'im coomtu aaree dubara isaa hojjetu. Aaree dubara. Garaa kiyya na Aaree itti maal qabda? Aaree yoo yaamte. Eenyutti yaamta? Mee narraa achi deebisi. Wallahi sabboon too Abdii ijoolletti taa'ee kabajadhu. taa'uu deemta. Taa'ee sabboon too ijoolletti tuqin simen. Eenyuun? Kabajadhu. Anamoo. Wallahi ganda kana Ati keessa eenyu? miti gooti. Ati eenyu? Dhagaa guurrattee harar jaraa olti guyyaa guutuu. Wallahi abdii. Sabboommoo. Sabboon maal? Sabboonee. Ati eenyu? Qasuma billahi dhagaa shiita guurrattee warra namaa luusan keessa isin. Shiita dhagaa shiita guurrattee. Ati eenyu si? Barsanii miti. Abdii waraan. Abdii. Si waraanee si waraana ammoo si waraane shi maal feeta? Amma waraansan fedha abdii. Waraansan feeta? Si Dhageetta. waraanuu? Dhageetta. Si waraana wallaahi si waraana. Sabboon tokko koo sabboon sabboon. Abboon irraa oof ani Kota Kai bai abdii mana. ko afaanii taa'ee rabsa keenya. Afaanii nan gafe rabsa koo gataa. mana keessanii. Ee kai bai. Hangaraan kiyya gochaa jira kai bai. Dhageetta. Abdii kai bai yakoo dura. Barbaadu. Maal soo kufaasisa? Waan tokko siin jechuu barbaada. Waan garaa kan yaa kan dhagiin. Haadha isaa mi'a maqaa isaa baasu naatu. Ati illee si wajjin jirtaa? Eh yoo wajjin jira wallahi. Si wajjin jirtaa? Yoo wajjin jira. Abdii kabaji. Si maala darbita? Si darbee ati kootu. Bara kanarraa laftu ati. Na dhahi na dhahi na dhahi na dhahi haati dhiira miti. Ani dubartiidha miti na deekaa. Akka narraa naftu kaban narraa. Sanitti qoonni dubartummaaf si dhiise. Mee amma natu jala. Dubartummaa hin beektu. Maal dubbata? An dachaa sin barbaada narraa Dachaa sin barbaada dhimma narraa ana barbaadu jirta. Awwala dachaa sin maal dubbata? Na dubbata miti. Dachaas taa'e. Taa'e. Taa'e dachaas. La, qote bonde bidda bonde. Dachaas taa'e. Awwan nama na harkatti laatan himte qotu. Taa'e sin jedhe. Ayyee bakka an taa'e. Kana. Ee tana abdii na gubbaan dhaabbatin. Irraa deem abdii afaan itti Na gubbaan dhaabbatin. Dhiirummaa ta'e gaara. Hojii deem kan abbaan deem siin jaallee waan godhin miti. Michoo irraa Si geessi miti ta'a. Naan fattooti. Michoo irraa. Ee deem kaachee hoyi waan deem siin geessu. Kanaan ta'a dhufte. Dachaas. Deemama deema. Barcaa godhu jira lama keenya keessa. Dachaas. Ati hoggata isa Ani booda. kabajaa. Ati kabajaa hin qabdu. Ati gachaa hoggata dhiisi. An dachaas kabajaa teetii bita. Ee wallahi dhiisi kabajamtii agarra. Aboo dhageetta dachaas ani isii miti ila. Sii kan akkaatti si fuudha malee isii miti ani. Ayyee gachaa haa lakka fedhan godhi gachaa. Dhagahi. Isii miti siin jedhan akkas si fuudha. Haa tama ammayyaa bakka dhiisi. Qoqoo dhiisi boonte. Qoqoo dhiisi boonte. Taa'e dabdiyaan ana gisee biraa wal lolaati. Taa'e naa biti gisee biraa wal lolaati. Michoo tana Michoo nama maal gooti alaan sa'aati kanaan. Bakka feete haa dhuftu qof gattee achi taa'e gaafa dhufuu sana jiraatan harkaan nama gaafate. Dhimma maal irraa qabda? Dhimma maal irraa qabda nama? Maal gooti sa'aatii kana irraa? Si kabaja miti gurbaan waa usaa jira. Dhimma maal irraa qaba? Mee maal? Kanan fedhe yoo Wanti ta'e. deem gaaf jiru. Abdi mucoon si Ma- dhufuu Akka Na dhoofti. Taa'e akka keenya si kabaju. Taayi abdi. Wallaahi abdi yoo guddus siif taa'e. Abdi Si na dhoofti. Mama, what you did? What do you wallahi? Chicken tumi. Dachaas. Tumi. Tumi angaza tumi. Tumi. Kini Dachaas. tumi. Tumi angaza. Tumi. Kana kana jira kana jira kana kana biraan jira jira. Beekum biraan. Kana jira kana jira. Andi cakra kiyya na gubachaa jira beekum biraan. Kiyya sana gadda. Oh, oh, Abba guddaa abba guddaa abba guddaa. Kana yoo ta'u, Hin boo'in kalaati. Hin boo'in hin boo'in. Kanaaf hin boo'in. Irraa barattee miti maqaa hiitumte. Hin boo'in hin boo'in hin Akka boo'in. hiitumtu fira akkasi godheera. Sossobi abboo bootte. Hin boo'in sabboontu. Akkasitti naa. Abba guddaa. Inni bishaan kee tokko. Tanaattee hin boo'in qaba qaba. Haa? Sara saraarsi. Waan jettu. Kalaa sabboontu eegi dhiises. Sabboon. Akka irraa kafalattuu miti dhiiseera. Laa jechuun osuma beeknu dhagesitti hima. Tumtee quuftee. Arratti namti qabdillee fi miti. Jaalannee osoo hin taane jechuun akkana sammuu keenya bu'aarsuu fi dhiifama guddaa. Asumaan dhiifama isin jedha uumaa. Ta duraanii biyya dhiifama. Ta duraan ta'e guutuuf dhiifama isin Mataa jedha. dhungadhu amma deemte harkaa fi miila. Eh? Laa harkaa fi mataa jee arge harkaa. Kalaas. Atam dhuguma arte? Inaaru sila. Kalaas dhiifama gaafa dhabdite duraanii hunda wal qabi. Eh? Sababa argattee mee? Kalaas sababa dhiifama gaafa dhabdite. Keef yaani? Tana dhiifama gaafa dhabdite. Kuno asumaanu piraankii kana wanti isii godhee jechuudha dhiifama gaafatuu fi yeroo hundaa jaarsummaa namaaf ta'anii akkaatti xiqqoo nama dil godhanitti. Eh? Isa immoo wanti akkas deemeef jechuudha. Dhugaan seenaa jechuun dachaa isin walitti aaru'u. Haa isiin akka haa inni jenneef jechuudha. Salamuun meeffachuuf Mee deema. asumaanu. Kalaas dhiifama godhiif akkana Kanas dhiifama naa godhita. Harka jaaree. Gara eeggachu gara eeggachu. Gara eeggachu godhiif. Dhiifama goote? Bakka Mee ono hordoftootaan. kana booda ablee illee waraanni tamam. Amma booda albille na waraanni tamaam. Ablee waraante keetiin shakkee waan kana yaadanu. Eh? Eh. Ni waraana. Nama hamtuu yaadamu. Nama Akka hamtuu isaatti yaadamu waraana. kuno ijoolletti guyyaa irraa dalaga irraa buufne dalagaa ji'a jahan seente saniif Ijoollee biraa teessee. ijoollee bira haa teettuuf jechuudha har'an tana finne achumaan immoo piraankii irratti goone kana kan fide immoo dachaasi ibsaan immoo xiqqoo qoricha dhugee san ciisaa jira. Akkasitti isiniin jedha mee salaamtaa gaafa Usmaanoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhufe jiin gaafa nama mana baate irraa. Keenya. Eeyyuu jireenya biyya ormaa. Kolfaa miti jechuun Dalagaa madaamii irraan Akkasii bile ani wallahi. har'a kunoo dachaa siitu na fidee bakka hojii kiyyaati. Akkanatti Zeenabaan manaa deemtee yennaani karaa ilmaanii na fidanii jiranii. Saniifiin dhufee. Piraanki tanaa kuman qabdi. Piraanki tana qabdu maal sitti dhaga'ame maal sitti dhaga'ame? Kalaas gaa. Yoo Abdulaziz kan akka Natti dhaga'ama. Abdulaziz mataan fala malaaxaa gaafata malaaxitti jaarsetti malaaxitti jettuun tana. Tumtee irraa kafalattee Eh, tumtee kafalattee mi? Si dura Ani qabee maal beeku? Ammaa booda jabadduun na laalte. Ila Abdulaziz Safaadhaan jiru. Akkasitti asumaanuu taatoo maal faadhaa isinin jedha. Yoo isinitti tole akkasan nagaan naa tura.